السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم يوم دكتور تكية جرتو الحمد لله. عيد اللي ترى هاتي سبتي ده حتى مو ما دلقة الدارة مقلوبة دلقة تشوف ده كون دجاجة بطاطسة خضرة كله قبيبة إن شاء الله. دجاجة هي بس أنا دي كوسي همسيرة مقالة نهتها فيها دجاجة شنورة ده دجاجة لما أزومك أبا ومي دي كوسي تقول ده ما شاء الله. دجاجتي معكس ناتا بارات تقول ده تقول بارات مبلوبات تقول كما سيدي زبادي حبات كتي قدي ماجي حبات كاتي قدي زبادي واني كمني حبة متى كتي قدي ما شاء الله. زبادي تي قدي را دجاجي تي دفنا جيري بورة هاي إكو timaatiin illee laakadhee jira. Isa kana qopheeffadheera. Isa zibaada xiqqootti godhadha. Xixiidha tokkoon naa ubsa. Salsaa xiqqootti godha. Sheel xiqqoo roboofadha. Hin dagadhee awwal qaaniin haa naa toluufi. إن شاء الله تبارك الله. أورجانسا عجائبت تماتم كنا قديها والبليين فيها بنورودة هي اللي كنا كوبي بشان المنادل فيجرة أسكتس لكون كي يخلو غاية كانت جايزة بفيجرة كان اللي خضراء كانت أقلي جرة أسكت أما جوزر أقلي جرة جوزر هي اللي أمنا غاية جرة ما شاء الله. كشنا بقى بس لو تجيب فوق الوزاري إن شاء الله نسمع العجرة نس أما إننا جاي بس لقوا فينا هذا بس إتنا قتل جرافنا بس لقوا هنا إتنا كاسي نروي بس نقطع جرا كنا كنا جاهزة قرأت بليان كيا كنا اللي كشينا كنا جاهزة قرأت جوزرا في بصلة كروزة كنس بطاطسة أسيت دجاجة ماما مقلوبة دلقاجرة جديم أما روز أسيت برا نقد ما تبان كأنه ديك ada
nurra laalina isiniin jenna kaya obbolaafi tunoo dijaajatti naqadha. maashaallah tabarakallah. kuduraatti naqadha. ani maaliif yeroo baay'ee maguluuba boroyaanii dalagaa maatiin kiyya akkas fedhan waan ta'eef basala xiqqootti da'aara. kahafe gubbaa eda dheeraa dijaaj amma kudurannaa fi maashaallah tabarakallah. obboleeyyan kiyya sabiskiraayib laayik koomentii godhaana jajjabeessa walirrumaa baranna waan illee anis isinirrumaa baradha. xiqqoo basalaa fi yuuzaratti godhaara. Ruuza mannaafe jechuudha. ruuza gubbaan naqadha. maashaallah tabarakallah. geeffadhee jira. distii guddaa dalagee gara barran kiskuradha. qimamii xiqqoo sitti godhaa gubbaarra. akkas godhannee kaan zayitii itti godhadhe xiqqoosi. waan kana ni beektan jedhee yaada. xiqqoosi hafuurri isaa bahuu barbaada. maashaallah tabarakallah. kana qopheeffadheera. sabiskiraayib laayik naa godhaa. xiqqoo inni waliin dachanaa gizee isaanii keessan naqadha. obboleeyyan kiyya kun amma akkana jaaza godhadhe. maashaallah tabarakallah. magluuba kiyya kun akkanatti asitti karaa biraa deemaa kun asin nyaannaa kun akkana jaaza godhadhe. subscribe, like, comment na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami urdu tadi jirtu. Alhamdulillah. Idalle tabatarre. Hati sabtida. Ada mau mata lagadara. Magluba dalagachu feda. Kun dijaja. Patatesa. Kudura kullu qopheeffadhe. Insyaallah dijaajatiya basala diqqoosii hamseera. magaalaa naannoo fi dijaaji simuuradha. dijaaja lama azuumaa qaba. humni diqqoosii itti godha. maashaallah dijaajni amma akkas naa ta'ee baaraata itti godhe. xiqqoo baaraata magluubaatti godhaara. xiqqooma isii jechuudha. زبادي حبات كتي قدي ماجي حبات كاتي قدي زبادي واني كمية حبة متى كتي قدي
maashaallah gabaadhi kiyyatti godheera bijaani kiyya bifanaa jijjiire boora ta'e xiqqoo timaatimillee daakkadhee jira isa kana qopheeffadheera isa zibaada xiqqootti godhadha daqiiqaa tokkoof naa obsa salsaa xiqqootti godha sheel xiqqoo roboofadha hin dagadhee awwal qaamiin haa naa toluufi inshallah tabarakallah urgaan isaa ajaa'ibatti timaatimii naqadheera obboleeyyan kiyyaa kun rooda kiyyallee akkana qopheeffadhe bishaan amma naa danfee jira asittis lukkuun kiyya kun gahee akkana jaayiza godhee jira kanallee kuduraa akkanatti agilee jira asitti amma juuzaraa agilutti jira juuzarri kiyyallee amma naa gahee jira maashaallah kashinaa godha basala wajjiin qooqaruu gaariitti inshallah kun ammas naa gahee jira anis basala qofan na hafe basala itti naqatu jira kun basala biyya kana itti naqee asitti amma rooza itti naqachuu jira akkana jaayiza godhadhee obboleeyyan kiyya kanallee kushiinaa akkanatti jaayiza godheera juuzaraa fi basala kurruuza kunis baxaaxisa asitti dijaaja amma magolooba dalagaa jira jedheen amma rooza asitti irraa naqadha matbaan keenya diqqaadha nurra laalina isiniin jenna kaya obbolaafi tunoo dijaajatti naqadha maashaallah tabarakallah kuduraatti naqadha ani maaliif yeroo baay'ee magoluuba boroyaanii dalagaa maatiin kiyya akkas fedhan waan ta'eef basala xiqqootti da'aara kahafe gubbaa eda dheeraa dijaaj amma kudurannaa fi maashaallah tabarakallah obboleeyyan kiyya sabiskiraayib laayik koomentii godhaana jajjabeessa walirrumaa baranna waan illee anis isinirrumaa baradha xiqqoo basalaa fi juuzaratti godhaara rooza manna hafe jechuudha rooza gubbaan naqadha maashaallah tabarakallah geeffadhee jira distii guddaa dalagee gara
barran kiskuradha qimamii xiqqoo sitti godhaa gubbaarra akkas godhannee kaan zayitii itti godhadhe xiqqoosi waan kana ni beektan jedhee yaada xiqqoosi hafuurri isaa bahuu barbaada. Maashaallah tabarakallah kana qopheeffadheera. Subscribe like naa godhaa xiqqoonni walitti dachanaa gisee isaanii keessan naqadha. Obboleeyyan kiyya kun amma akkana jaaza godhadhe maashaallah tabarakallah magluuba kiyya kun akkanatti asitti karaa biraa deemaa kun asin nyaannaa kun akkana jaaza godhadhe. Subscribe like comment naa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkami hordoftoota kiyya jirtu alhamdulillah iidallee qabatarre haati sabtiidha. Adda ammoo maal dalagadhaara magluuba dalagachuu fedha. Kun dijaaja bataatessa kuduraa kullu qopheeffadhe inshallah. Dijaaja kiyya basala xiqqoosii hamseera magaalaa naataafi dijaaja muradha. Dijaaja lama azuumaa qaba. Humni xiqqoosii itti godha. Maashaallah dijaajni kiyya amma akkas naa ta'ee baaraata itti godhe. Xiqqoo baaraata magluubaatti godhaara xiqqooma isii jechuudha. Zubaadii habbaa takka itti godhee maajii habbaa takka itti godhadhe. Zubaadii waan hin qabneef habbama takka itti godha. Maashaallah zubaadii kiyya itti godheera. Dijaajni kiyya bifanaa jijjiire goora ta'e xiqqoo timaatiin illee daakkadhee jira. Isa kana qopheeffadheera. Isa zubaada xiqqootti godhadha. Daqiiqaa tokkoof naa obsa. Salsaa xiqqootti godha. Sheel xiqqoo roboofadha. Hin dagadhee awwal xaaniin haa naa toluufi. Maashaallah tabarakallah urgaan isaa ajaa'ibatti. Timaatiin itti naqadheera. Obboleeyyan kiyyaa kun roota kiyyallee akkana qopheeffadhe. Bishaan amma naa danfee jira. Asittis lukkuun kiyya kunoo gahee akkana jaayiza godhee jira. Kanallee kuduraa akkanatti agilee jira. Asitti amma juuzaraa agilutti jira. Juuzarri kiyyallee amma naa gahee jira maashaallah. Kashinaa godha. Basala wajjin koo qaruu gaariitti inshaallah. Kunis naa gahee jira anis. Amma inni naa gahee basala qofan na hafe
Basa itti naqatu jira kun. Basala biyya kana itti naqeas. Maruu itti naqachuu jira. Kun akkana jaayiza godhadhee buleeyyan kiyya kanallee kushiinaa akkanatti jaayiza godheera. Juuzaraa fi basala kurruuza kunis baxaaxisa asitti dijaaja amma maguloo badalagaa jira jedheemi amma ruuza asitti irraa naqadha. Matbaan keenya diqqaadha. Nurra laalina isiniin jenna kaya obbolaafi. Kunoo dijaajatti naqadha. Maashaallah tabarakallah. Kuduraatti naqadha. Ani maaliif yeroo baay'ee maguluuba boroyaanii dalagaa maatiin kiyya akkas fedhan waan ta'eef basala xiqqootti ta'aara. Kahafee gubbaa eda dheeraa dijaaj amma kuduran naafe. Maashaallah tabarakallah. Obboleeyyan kiyya sabiskiraayib laayik koomentii godhaana jajjabeessa. Walirrumaa baranna waan illee anis isinirrumaa baradha. Xiqqoo basalaa fi juuzaratti godhaara. Amma ruuzumaan naafe jechuudha. Ruuza gubbaan naqadha. Maashaallah tabarakallah. Geeffadhee jira. Distii guddaa dalagee gara. Barran kaskuradha. Qimamii xiqqoo sitti godhaa gubbaarra. Akkas godhannee kaan zayitii itti godhadhee xiqqoosi. Waan kana ni beektan jedhee yaada. Xiqqoosi hafuurri isaa baay'ee barbaada. Maashaallah tabarakallah kana qopheeffadheera. Sabiskiraayib laayik naa godhaa. Xiqqoonni walitti dachaa gizee isaanii keessan naqadha. Obboleeyyan kiyya kun amma akkana jaayiza godhadhe. Maashaallah tabarakallah. Magluuba kiyya kun akkanatti asitti karaa biraa deemaa kun asin nyaannaa kun akkana jaayiza godhadhe. Subscribe, like, comment.